Nagaan isiniifaa baay'atu kabajamtootaa fi daawwattoota ORFM odeeffannoo sharafaa eebla 16 yookaan Maarch 25 bara 2025 qabannee sirriifnee jira. Akkuma baratame namoonni raataatan subscribe gochuudhaan maatii ta'aa akkasumas yaada qabdan comment irratti nu barreessaa. Gara odeeffannoo guyyaa irratti dabarra. Guyyaa irraa doolaara Ameerikaa tokko qarshii 157 saantii 33 sharafamaa jira. Doolaara Ameerikaa dhibbaa immoo gabaa gurraacha irratti qarshii 15,733 sharafamaa jira. Yuuroon tokko guyyaa irraa qarshii 169 saantii 90 yommuu sharafamu, yuuroon dhibbaa immoo qarshii 16,990 gabaa gurraacha irratti sharafamaa jira. Swiss frankiin tokko guyyaa irraa gabaa gurraacha irratti qarshii 177 saantii 72 yommuu sharafamu, dhibbi isaa immoo qarshii 17,772 sharafamaa jira. Doolaarri Kaanaadaa guyyaa irraa qarshii 109 saantii 42 yommuu sharafamu, dhibbi isaa immoo qarshii 10,942 sharafamaa jira. Doolaarri Awustiraaliyaa guyyaa irraa gabaa gurraacha irratti qarshii 98 saantii 89 yommuu sharafamu, dhibbi isaa immoo gabaa gurraacha irratti qarshii 9,889 sharafamaa jira. Paawundiin tokko guyyaa irraa qarshii 203 saantii 9 yommuu sharafamu, dhibbi isaa immoo qarshii 20,309 sharafamaa jira. Diinaarri Kuwait tokko guyyaa irraa gabaa gurraacha irratti qarshii 509 saantii 47 yommuu sharafamu, diinaarri Kuwait dhibbaa immoo gabaa gurraacha irratti qarshii 50,947 sharafamaa jira. Dirhamni Baariin guyyaa irraa gabaa gurraacha irratti qarshii 42 saantii 80 yommuu sharafamu, dhibbi isaa immoo dirhamni Dubaay dhibbi immoo qarshii 4,280 sharafamaa jira. Qarshii 4,280 sharafamaa jira. Riyaalli Saawudii tokko guyyaa irraa qarshii 41 saantii 87 yommuu sharafamu, dhibbi isaa immoo qarshii 4,187 sharafamaa jira. Chaayinaa Yuwaaniin tokko guyyaa irraa gabaa gurraacha irratti qarshii 21 saantii 63 yommuu sharafamu, dhibbi isaa immoo qarshii 2,163 sharafamaa jira. Riyaalli Oomaan guyyaa irraa gabaa gurraacha irratti qarshii 408 saantii 64 yommuu sharafamu, dhibbi isaa immoo qarshii 40,864 sharafamaa jira. Diinaarri Joordaan tokko guyyaa irraa gabaa gurraacha irratti qarshii 221 saantii 47 yommuu sharafamu, dhibbi isaa immoo qarshii 22,147 sharafamaa jira. Dirhamni Baariin tokko guyyaa irraa 465 gabaa gurraacha irratti yommuu sharafamu, dhibbi isaa immoo qarshii 45,648 sharafamaa jira. Liireen Turkii tokko qarshii 4 saantii 11 yommuu sharafamu, liireen Turkii dhibbaa immoo qarshii 411 sharafamaa jira. Kabajamtootaa fi daawwattoota keenya odeeffannoo sharafaa guyyaa irraa qabnu kana fakkaataa waan hojiin turtaniif galatoomaa. Namoonni raataatan subscribe gochuudhaan maatii ta'aa yaada qabdan comment irratti nu barreessuun dagatinaa. Ulfaadhaa.